Usamma kan irraa gabbaadha haadha. Dhukkuba re'eeti. Yallaa natti hin qufe'in. Ayyee. Haya kai. Dhukkuba re'eeti suuqa suuqa jimaa kana ni jira kaa. Ay, Dhukkubni suuqa re'eedha. jimaati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Faayidaa Tuub. Arragaa Faayidaan dalagaa irraa hin galu jirettee abbaa mana isiitti dawwalte. Ani isii Dubaayin dhufee mana ciisu jira. Ani saniifuu kaamee anis isiin nama guyyaa rafu hin fadhuu jetteeti. Akkasuma ka waan isiin ka loltuuf ka waluma hanga isiin dhuftuutti kaameraa awwaallateetiin ta'a. Abbaa mana isiidhaa Dubaayin dhufee ciisu jira ka hangasuu ka waliin daawwannaan isiniin jaa. Jira. Yay! Eenyu ciisa? Yay! Laa ilaaha Maali illallah. gubata inni nu ciistu? Yaa waan na dhukkuba. Na dhukkuba. Eh. Keessaa si dhukkuba. Yaa. Guyyaadhaan dalagaa dhiistee nu ciistu maali? Yaa waan na dhukkuba mataatu na dhukkuba. Oggaatu mataa. Way taa'e Aya, haa duba. ol ka'i, ol Laa ka'i, ilaaha ka'i. yaa waan na dhukkuba Ka'i. yaa waan na dhukkuba. Maali bikkisi dhukkubdi? Yaa waan mataa na dhukkuba Way maali? ajaa'ibumaan na qabate. Way yaa. Yaa Qiyaamummaan waan maali dhufe. qiyaamummaan taate? Yaa waan mana keetiin jira duba. Har'a guyyaan maali guyyaan har'aan tanaa kamisaa bar guyyaa namni battaaniyaa seenee ciisu. Duba na dhukkuba akkamiin ta'a yaa Duba waan. si dhukkubanni keenya Mustafaa. Allahu akbar yaa waan duba maali? Yaa waan ganduma akkamiin dhufe? Way. Manni keenya Mustafaadha. Mustafaa Jallaa deemu kaasi dhukkuba si Eessaan deemta. dhaqa duba yaa Ani na qabrii dhukkuba. bituu hin danda'u wanni inni dalaguu fi bifuu gartee miti bifuu kiraan manaa too mataa na dhukkubsite. Yaa waan duba akkami duba yaa waan. Hayii Ani qiyaamaan Oromoodha, taatee yaa usaadha. akkam wayi. Duba Duba na ana dhiisa maal kaa. irra ciiftan. Duba isaa ciisa yaa waan. Hayii qiyaama isa kana irraa qabee Obboleessi. an qabrii bituu hin danda'u nama fayyaa hin qabne harkaan danda'u. Osoo qabriin keenya maallaqa na kenne kaa duba Maallaqa akumaan maal isa dhaqa. kana faayidaa Akumaan dhaqa. dalagadhee fide dalagii fide. Dalagaan hin jirtu yaa Aboo waan amma dhukkubu dubbiin dubbiin irraa dhiisi ol ka'i. Dhukkubni hin jiraannu dhiisa kaa. Ka'i, Laa ilaaha dubbii illallah. ka'i. Yaa boo namni jiru naannoo tana. Ay, nama irraa maal Eh? beekta? Ollaan nan dhageenye ollaan nama jajaa keenya Yaa irraa waan maal dhukkubni hin beeyi? jiraanna dhiisa kaa. Niin ciisaa yaa waan na Akka dhukkuba. mukaattu. Na dhukkuba yaa Na waan. dhukkuba. Eh? Biqilsi dhukkubdees. Eh? Biqilsi Qaamni dhukkubdees. kun hundi jiruu nan jiru. Way ani abadu yaa rabbi silaan dalaguma irraa maalumaaf hin fidu Yaa. wayaa booni. Yaa. Dhukkubsatuma maaluma qiyaamummaan Yaa waan mee duba maa eeysaan dhaqa naannoo tanaa biyyan beeku. biyyan beeku. Eh, Ati gaafan biyya irraa dhufte. Bar bar halumaan dhufe haluma. Kaleedha. Eh halumaan sanaa Ay, tana dhufe. Yaa rabbi kamumaan Yaa Duuba Rabbi. sanaa kanatti nama hin beektu namni karaa keessanii jiru. Namni jiraatu nan beekan. Nan beekani. Eh. Wayaan qiyaamaan na taate usaa isin. Way duba amma akkamiin ta'a duba. Way. Yaa na dhukkubu jira yaa na dhiisi. Duuba na akkamiin Nan qaqqabatin. na dhukkubu jira. Eh, na Dhukkuba dhukkubu akkamiin si jira. qabe? Mataa na dhukkuba. Mataadha. Eh. Bikka biraati immoo mataadha. Matuma matuma. Yaa bwana akkamumaan xariiroo galaafame. Amma dhukkubni kun dhukkuba maaliiti jechuudha? Dhukkuba reetiisi ta'e. Eh? Reetiisi ta'e Guyyuma mogaalee tokko isii reetii gariyaa. ta'e, guyyuma Haala tokko. akkana taatu dhukkuba reessi qabe haa. Hai dhukkubni reessa nu ammaa jajanii. Dhukkubni reedha. Amma amma akkuma nageessuu hin dandeessanii. Ana akkama gaa dhukkuba ree wallaanu kana nu Abbaan mana keessatti wajjin hordofee? Egaa kana dhibeen dhibee reeti. Eh. Dhukkuba ree duuba Mustafaan dhukkuba ree dhukkuba ree wallaanu hin jiru gaafirraa akkama Ni horii jira ni geessudha. jira. Haa haa nageessa. Kanaaf diqaayiwaan jira gaammoo diqaayiwaan bikki nama geessa. Haa diqaayiwaan. Yaani jechuun egaa Museefa diqaayiwaanaatti argama qabdi Museefaan amma dhukkuba si qabee akkasuma. Amma na ol ka'e kanaan ciisin yaa'e ani qabrii bituun danda'u mucaa jedhatti akkamiin ta'a? Eegaa. Dirqama tuu qabda. Duuba akkam na gootan washi. Dhukkuba gubbaan dhukkuba naa hidaa deebi'a. Ayilaandiidhaan na tumti. Ayyee Oromoodha silattuu. Eh, eh, Afaan si godhu waan qabu afaan afaan tokko dubbannaati. Eh wallaahi. Yaa boo silaa namni akka keetii wal gayyi jira. Us amma us Akkatti us jira namnu. us amma kan irraa gabbaadha haatee narraa ba'e. Kai kun waraana akkama si geessiti. Eh dhukkuba ree jette. Kana qabe. Ee dhibeen dhibee reeti gaa dhukkuba reeti isite mogaaliti isite naan ree Ree reeti ree gaa. reedha. Kalaas gaa dhukkuba reeti wanni si qabe. Eh wallaahi. Eh dhukkuba reeti. Yallaa natti hin qufe'in. Ayyee. Haya kai. Dhukkuba re'eeti suuqa suuqa jimaa kana ni jira kaa. Ay Dhukkubni suuqa re'eedha. jimaati. Re'een Waay gaafa osoo nyaattu ni qiyaamaan na taate. Qot Eh? qot ol deebi. Eh? Suuqa jimaati. Ciisi ciisi. Waay. Suuqa jimaati. Suuqa Suuqa jimaa kami? Suuqa jimaadhaa kana Musteefaan jiran jaanii bara dhukkuba re'eetiif. Hay, ani ayaba duukamu maanta. Eh? Amma amma suuqa jimaan as kan as kan. Way, way. Way, taa'eera. Hay na bay. Bay hay. Hay bay. Hay bay. Hay bay na. Laa ilaaha illallah. Hay hay. Himaara. Eenyu si ameet? Eh? Eenyu si ame? Ol deebitee ma eenyu si ame mana kanatti? Eh, ame? Abbaa mana kiyyaatti ame. Eh, Akkam ta'e koo siin jedhe. eh, deemu niitis duraan ana dura gali jeete na yaame. Na dura gadi siin jedhe. Eh, na dura gali jee na yaame. Ani hooma takkaa hin fadhu. Eh. Atis mana kana keessa taa'ee. Ayyee. Ani wannummaa gartee miti nama jimaa nyaatu nama fayyaa hin qabne ka jimaa nyaatu wanni naa fiduuf hin jiru. Fidaa kiyya ba'anii hin deema. Taa'e aduma shinaarii naarii aduma shinii dhufa. Hin deebi'u hin fadhu. Eh? Hin fadhu. Akkan hunda na goote. Ani nama dhibeereedha nama dhibeereeti mana naa seenu ani hin fadhu kaa kanaas dhibeeree na dabartiin fidaa kiyya Ayyee ta'e. kootu kootu kan deemini kootu kootu bakka nu deemaa koo. Laa maa deemta? Ani Eh? abbaa mana kiyyaa si hameemi? Eh, kootu kootu ni dhufa inni niiti kokka waliin dubbannaa kokka dumaaji dumaaji kokka akkana na gooteetuma mana keessatti na dhiiftee deemta. Kootu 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 laa biraanki hojjechuu jira ko kootu laa koollaa koollaa laa kaamera eh biraanki laa laa Biraanki maali? laa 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 kootu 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 laa laa kaameraa laa bikka taa'u laa kootu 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 laa biraanki biraanki taa'e. Biraanki. Biraanki na goota mana. Yoom si agaree biraanki na goota. Hayya kalaa dhiifama Biraanki maaliif na dhiifama goota? dhiifama dhiifama Maraataa kuduraatii. dhiifama dhiifama taa'e Hay, taa'e ajaa'iba qabde. taa'e kalaa biraanki si goone malee. Biraanki. Eh, biraanki si goone malee fayyaa qabna laa nuti taa'e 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 dumaaji naadeen. Maalitti akkatti aarta? Uuf, wayi nu hambifte. Taa'e taa'e. Akkami waan akkanaa dila kana duba na asas. Eh, bara Amma biraanki si si goone. dhukkubu. Eh, nan Amma kasi dhukkubu. dhukkubne cissee akkam na goote. Eh, eh, koo taa'e taa'e. Taa'e nan dhukkubu bara. Akkamiin maqaa naa buuse duba ammaan tana mee akkamiin waa dila kana akkamitti akkana goote. Jechuun akkanuma bara biraanki jechuun tanuma daawwama akkanaa tana. Taa'e kootu dhiifama. Ati maara buufatte? Dhiifama dhiifama dhiifama. Dhiifama dhiifama. Dhiifama. Maalii waa godhaa? Eh, eh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota Faayizaa Tuuba. Arraan tana kunoo dhufeeti. Ani nama ciisuun fadhu gonkumattuu gartee miti namni yoo dhukkube haakima dhaqaa. Yoo ammoo gartee miti namni hin ciisu jechuudha. Nama gizee dalagaadha. Gizee sa'a tana namni hin beeku dalagaadha jira. Isaa rafuun itti dhufee takkanaati gaa'ee kun waamee qallee na dubbiseetiin biraan kijee kun laalla. Biraanki na godhee. Takkanaati gaa biraankiidha. Eega jaametti beekadhu haa dhiifamaas godhee fiitiin jira. Takkanaatiin sin jaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota kabajamtoota Faayizaa Tuuba. Like, share, subscribe godhuudhaan nu bira dhaabbadhaan nu gargaaraan nu jajjabeessaadhaan isin jaha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faayidaa Tuub waa hundaanuu kunoo bira jirraa. Subscribe, like, share ijji hunda tuttuqa. Akkana isin jennaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.